Adde Fitaale. Adde Fitaale. Maal siif ta'u siif? Anaaf haadha kooti. Haadhuma keeti? Ilma kooti. Egaa riizaltiin akka jedhutti xiqqee xiqqoo dhibeen isaanii ni ulfaata. Kana jechuun immoo fayyanii jechuu miti. Ana biratti humna kootii oli. Kanaafuu bakki inni itti isin ergu jira. Kilinika dhuunfaatti ispeeshaalistii dooktarii cimaan tokko jira. Gara isaatti isin erga. Isa bira yoo dhaqan fayyuu hin danda'u. Asitti hin danda'u jechuudha. Ee, nu biratti maal seetan, Adde Fittaale, meeshaa guutuu hin qabnu asii. Dooktarii cimaa biyya kana keessa jira jedhamu biratti kan isin ergu. Namoota baay'ee yeroo baay'ee isa biratti ergee namoonni baay'een isa biratti kan fayyanidha. Dooktar, wanti dhuunfaa kun immoo gatii isaa hedduudha jedhu. Akka biree humni koo nan danda'a laata? Gatiin egaa lubbuun caalu, waa'ee gatii illee hin beeku. Lubbuun caalu waan jiru wal gargaartanii waa'ee lubbuu baasuu fayyisuudhaaf ati haadha kee asii achi deemtee waan nima jiru gurgurtanii yoo qabaattan qabattanii yoo liqeeffatte liqeeffattee haadha kee fayyisuudha qabda. Kana ammoo ati maanaa fudhachuu qabda. Dhiyeessitee achitti yaalchisuudha kan qabdu. Ulfaadhu. Maal maal, kana galata nan barbaachisu. Kana mi'aani gaafan eebbifamee doktoriidhaan bahu uummata koo amma humna kootiin beekumsa kootiin nan gargaara jedhee nama waadaa galee. Kanaaf amma humna kootii asitti sin gargaareera. Garuu achi dhaqxanii gaarii ta'e. Baga jiraatteetu. Akkasuma hin fayyidu, Adde Fittaale, yaadina hin fayyidu. Adeemnu. Waraqaa isiniif barreessaa achii fudhadhu. Haa ta'u. Sheeka. Ulfaadhu. Atumti maaf nan dhiistu? Maal godhinaan jetta tole? Haa dhukkuba koo beeku ana. Haa dhukkuba koo naa beeke dooktara. Mee maaluma godhinaan jetta? Isa caala beekta moo ati? Dooktarri dhibee kee beeka malee qabeenya koo galii koo hin beeku. Edaati qabeenya keetiif gaddi taayi. Maarree. Ani immoo fayyummaa kootiif an gadda. Dhageessa, jaalattus jibbitus ani qabeenya koo gurguree fayya. Ani haa du'uure tola, haa du'u. Hamaan kee aduu maaltu du'e siin jedhe? Ani kanas siin jechaa jiru asuma mana yaalaa kanatti fayyuu dandeessaadha. Otoo mana yaalaa kanatti fayyee hamma har'aa ennaan deddeebi'uma. Maaliif hin fayyin? Kuni dadhabnaani miti isa olaanaatti. Achitti malee kuni humna keenyaa olii achitti yaalamii hinaan jedhe. Isa caala beekta. Sanaayyuu doftaricha akkuma fuula isaa kan ife. Waan gaarii yaaduuf bakka gaariitti na erge, lakkii naan hin mormine. Lakkii naan hin mormine. Egaa inni yoo dadhabe asuma mana yaalaa kana keessatti haakimiin kan muuxannoo qabu kan barumsa gahaa ta'e qabu jiraachuu danda'a. Innis yaalee fayyuu dandeessa. Ani anas siin jechaa jiru kana du'a maaltu fide? Kan namaa yaadu taanaan baran bakka nattis na erge. Lakkii nan gubine. Lakkii dhibee koo natti hin dabale. Yaa abbaa warraa. Edaati qabeenya keetiif gaddita. Waanuma hin taane qamaan nama hin gubin. Harmi akkamii sitti wayyaa jiraa? Abbaa keetii jiru ana maal natti wayyaa? Yoon qoricha argadhee yaalame barkan natti wayyaa'u. Inni galgalaa ganama naata kara. In deemtu naan jedha manuma yaalaa kana. Maaluma naa wayyamee ilma koo? Waa'ee akkasii dhiisin dhiphatiniiti. Dhibee kee irratti immoo waa biraa yaaduu hin qabdu. Ilaa ilma koo, sobdarree akkanaan hin jenne silaa suma wajjin hin deemne. Suma biratti miti doktarichi kan natti mee waan sii dhaga'u ta'e gorsii itti himi. Ani gama kootiin nagee abdii kutadheera. An maal ta'e maal ta'uu isaatiin jedhan barre. Ammeenyummaallee hin qabu, yeroo biraa akkasii miti, maa inni wanti maal jechuu barbaadeeti. Jechuun amma danda'eenis itti himaa yoo ta'u baate immoo jaarsoliin Sitti baasa malee mana alamuu Jaarsolii qabda. dhagaa inni jaarsolii dhagaa otoo dhaga'e akkas naan jedha. Kana caala maaltu dhufa ilma koo kana caala maaltu dhufa siin jedhe. Takkittii kana qofa naa gaafadhu. Ani ta'uu baannaan yoomifan jiraadha maalifanis jiraadha afachani kaayyoo isaa sirumayyuu gaafa nani du'e diree nyaachuuf mitiin haati warraa koo duute jedhee gaafa nani du'eef sangaa qaluuf hanbiraa maaliin of jaja malee. Akkasillee hin jedhin. Akkasitti yaaduu hin qabdu. Tarii waan inni rakkate hin beeknu kan qarshii harkaa dhabuu danda'a malee ammeenya kee akka itti duutu barbaadeeti miti. Harkaa dhabu. Maal isaa ta'u garuu iyyaalamta iyyaalamta eessaayyuu haa dhufu iyyaalamta ani immoo liqeeffadhee nama harkaa illee fuudhee iyyaalamta malee otoo hin taa'ee si ilaalu na fuulduratti hin duutu. Maaliif ilma koo nuti maal taane nuti maal dhabne namnu maal nuun jedha maaliif liqeeffattaati. Harreetoon arguu as ciiftee duuta harreetoon si arguu. Eenyu si amana ilma koo otoo nuti jirru hin dhaban eenyu nuun jedha. Waa isaa hin barbaada. Of jajjabeessi. Hello Abdi. Fayyaa bultee? Nagaan akkam? Jirra nan bade miti? Maalti wayyaa jetteetti itti wayyoofne ammayyuu kanuma afaan ishiinuma yaalchisaa jiraayyuu kanumatti hin bade. Amma buufata fayyaatti achi riifarii barreessee fi doktarichi gara kiliinika dhuunfaa deemanii yaalamuu qabu qarshii barbaadaati yeroodhaan dafaati yaalchisaa jedhanii. Amma immoo qarshii wayii waan gahaan kan jiru kanaaf ammeeti rakkisuufaniyyuu. Dhugaa jettaa? Maaloo gaan si malee maalan qaba jettee ture dhumtee labba abbum tokko biraarree barbaadi kan maaloo naa barbaaditi. Turee lamaan kana keessatti waan tokkollee waanuma jiru gurgurree dandeeffina. Atattamaan yaalamuu qabu qarshii barbaadaati geessaa yaalchisaa nu jedhe namichi. Maaloo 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 adaraa koo. Otoo man taa'ee ilaaluu gunoon harkatti du'uufiiti bara. Tole kaa ulfaadha. Naaf loltaare sin eegaba. Tole tole tole. Ulfaadhu gaa galatoomi galatoomi naa jiraadhu. Maal seenne? Seenuuf jirra kun eegaa jira. Maal ree maal biteessu? Dabareen nun dhaqqabu. Namatu baay'ata dabaree eegaa jira. Dabaree erga ta'e hundumtu sanuma maa inni ree hin jirtu? Maali bakka hundatti ariifattee dandeessa? Afachi maal taate nun jeeqini? Maaf jarjartaa? Maaluma obsa si dhoowwe nama nayyaamamne maal taate? Lafa kee. Anarratti jabaattaan dhibee naan qabe maalan godha? Akka feete naan roobsi. Maaluma si jarjarsi? Nama keessa jira nama namaal taate? Maal erga namaatti dhufanii? Soyaamte. Dhuftanii? Erga ganamaatti dhufanii turanii. Hundumtuu dabareedhaan ganama. Namoonni achi taa'an sun hundumtuu dabaree eeggachaa jiru. Haa ta'u kaa garuu isaan ganamaan dhufan horataan dhufan. Kanaaf. Namoonni dhufuun dabareedhaan galchu waan ta'eef amma dabaree isaanii qaqqabee jiru. Akkas. Amma qaqqabee miti? Obsaa gaafa. Namni baay'ata waan ta'eef asitti. Kanaaf. Haa ta'u rakkoo qabu. Obsaa. Taa'i. Galchi doctor. Galchi. Seenaa. Nagaa walte doctor. Nagaa walte. Nagaa walte. Taa taa taa. Saayee maal ollaaltu? Isu miti. Doktoricha. Dooktar. Asis sumatu jiraayi. Sumaayi. Maal jechuuti? Isaadha bakka riifareesitti barreesse. Maal dooktar? Kana imaanaan kana waadaan galtan kana imaanaan isinitti kennan kana naamusni ogummaa baay'ee nama gaddisiisa. Isatu rifaree asitti seene? Maarree. Abbaa rifaree? Dhibee namaati irratti daldaltaati? Rakkoo namaati irratti qabeenya kee horattaa? Haa ta'u kaa. Haa ta'u kaa. Kaan min bala. Baga argattan kaa kam.